bak halkan guutuu bilbilif halkan guutuu bilbilif itoo ganamaan hin deemu. Ayyuu bannaati. Wacii nun godhin kabannaati. Infaduu bakka yaasoo bonna deesinirraa abbona irraa dandisoo kan daddabeera kottuna geessam waan daddabe ofirraa. Fayyaa qabdaati qoy. Ayyuu bannaati asgabbaa'in siin jabar. Fayyaa qabdaati qoy. Ayyuu bannaati asgabbaa'in siin jabar. Zanna gaggeessan ofirraanchi. Fayyaa qabdaati. Nageessi yoo sinjoon dhageessu. Wayi. Achanarraa callisachi. Fayyaa qabdaati. Fayyaa si adabsiisu. Way ana أبوتي جمال تجمرته لا إله إلا الله والله لا كنت لا قاس كنت لا مي لا كنت والله كنت لا أبوتي وافيان قبل درمتني بن والله أنا ما نتنام بس نجايس لا ديجلا والله ديجن ربي جايس والله لا بن أو أنا متى مرات وجن وركني جايس معلومة قامي اللي كنا راكب سديسة في عمل له هنا ربطتي شيخ خبرنا جايس يتيه هنا بلا برا بوستيجو كان هون تقرتي أنا تو إفنجي شيخ خبرنا سنجي سجاني قرتي مال جاني وياسو مسكين وي مسكين جوتا دربانين درا الكاسة تكاد أبيجرا Arras immoo rabbitu isa baasee jechuudha dhugaa dubbachuudha fi asii gadi ayyuun gadi darbattee rabbiidhumatti isa baasee harka isaatiiyyuu mammadaa'ee akkatti agarsiifachaa ture argita warroonni argaa turtanis isiniin jira. Baay'ee nama gaddisiisaa yaasuun kunis immoo xiqquma yoo darbatanis akkuma goommanaa san ta'anatti fakkaate humna hin qabu. Gaafa ayyuun xiqquma akkas push gootu inni bu'ee goda allayyaa keessatti gadi badee jechuudha. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa isinii jecha warroonni maatii chaanaala kanaaf turtan guddaa galatoomadha. Akkasuma immoo warroonni ammaaf haaraa taatan gara maatii kanaatti dabalamaa isiniin jedha. Egaa har'a ayyuuni yaasuu darbattee goda buuste jechuudha. Yaasuunis akkan ilaalutti goda buuste jechuudha. Yaasuu bakka rabbiin keessi baasee sababbiin isheen immoo aartee fi ayyuuni sheeka bira nageessi Saayidoonis eega gara Yemen deeme dhufuu hin dandeenye ani kanan ergee fi daa'ima inni itti shakkamee DNA maramarsiisee akka gara biyyaa deebi'uu fi ani jaalala isaatiin nama wal dhabaan jira asittis fayyaa argachaa hin jiru qarshii dhumtirree ani of harkaa qabu seef na harkatti ta'aan jiru kanaaf jedhiiti yaasuu sheeka bira nageessi jettee yaasutti dubbatte jechuudha. Egaa yaasuunis hin dinne dhugaa dubbachuudhaaf hin dinne gaafa sheeka irratti bilbilli isaanii hin hojjetu achiin adaamaa amma lixxee jirti boru si geessaa gaafa jedhuuni hin ta'u arruma halkan bilbilaa buliiti halkaniin isaan bira geenya malee ani gara manaa hin deebi'u jetteeti kan ayyuun miira aarii keessa galte jechuudha. Yeroo tokko ayyuuttis murteessuun hin danda'amu obboloota koo isinii galee ayyuun amma fuuluma isheetiyyuu laalaa akka duraa sanii miti xiqqoo wanna jeeqamaa jirtu fakkaatti maaliif isiniin jedhee gaafa fuula ishee ilaalanii baay'ee gurraachaa jirti akka durii sanirree kolfa keessa isheetti kolfitu sanirree kolfaa hin jirtu. Yeruma jettu immoo nama rukutuudhaaf fiigdi jechuudha. Kun immoo hojii seexanaa agarsiisa. Isinii galee hojii seexanaa agarsiisa. Tarii harka namaas ta'uu danda'a. Sheekni akka irratti qara'u akka kadhannaa godhuuf isheen achi nageessaayii kan jettee yaasuu kadhachaa jirtu. Yeroo darbes immoo yaasuun akka qoricha fidee qorichi sunirree immoo akka hin taaneef dubbattee turte ayyuu waaqayyo si haa fayyisu maaliif jennaani namni namatti inaaftee wanta baay'ee namatti gochuu dandeessi obboleettii kooyi namni immoo si fakkaatee wanta baay'ee sirratti yaadaa deebi'ee immoo intalumti jireenya keenya mana keenya diigdee siin jettu sunirree
wanna hin taane sirratti yaaduu dandeessi jechuudha. Warri gamaa kuni inni amanamanii sababa sanii fi rabbiin kee si faana ta'uu fayyaa kee duraatti siif haa deebisu. Bara malee baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Yaasuunis immoo hamma dandeessetti hamma siif danda'ametti yeroo ayyuu waliin deemtu haa ta'u, ayyuu waliinis haasoftu, ayyuu waliinis waa tokko murteessitu haa ta'u, bakka of eeggannoo gochuu qabda. Sii galee of eeggannoo gochaa bakka. Maaliif jennaan isheen yeroo aartu hin beektu, yeroo itti si rukuttus hin beektu. Sii galee kanaaf ati immoo osoo miidhaan tokko sirra hin ga'ini dursitii of qopheessi. Dursitii of qopheessi. Amma akkuma si darbatte saniin osoo allayyaa keessa si buusti ta'ee lubbuu keetu bada. Deebi'ee immoo lammaffaa yeroo ishee waamtee ishee waliin mari'attu iddoorree murteeffadhu. Iddoo teessurree murteeffadhu. Allayyaarra maal godhii teessa? Allayyaarra teessanii maal godhii mari'attu? Itti gasii darbachuu dandeessi kaa? Kanaafis hin jedhe akkuma makashkashaa bunaana kaanii ilkaan kee amma sirraa cabsitee yeroo san kan nuti piraanki seene amma garuu ammaatti kun ilkaan kee duwwaa jira jechuudha. Ani yeroo saniif namanne dhugaa dubbachuudhaaf piraanki wayitii irratti hojjetti sobanii wanna ta'e dibanis se'e amma garuu baay'ee amane maaliif ilkaansaa amma yoonaa hin jiru jechuudha. Ammas immoo osoo ijji kee tokko hin badin osoo kaballaadhanii gurri kee tokko hin duudinii gaafa ayyuu waliin haasoftuu gaafa isheen dhukkubsattee ishee kabira nageessisiin jettu ati dursitii of eeggannoo guddaa godhe. Sii galee kana wanti si fayyadu. Kana wanti si fayyadu isheen akka obboleessattis si waamti akka obboleessa qoxosoottis immoo suma rukutaa jirti jechuudha. Hiriyoota dhiiraa itti dhiyaattu keessa. Kanaaf jennaan Yaasuu akka miidhaa sirra hin geenye boru akka miidhamaa hin taane of eeggannoo taasisii siin jedha. Ayyuunis immoo yoo Waaqayyo jedhee Saayidoon gara biyyaa kan deebitu taate in tasgabboofti. Innis olii gadi luffi jechuu malee jechuudha. Gara Yemanii gadi hin beektu. Olii gadi mandararra olii gadi deemaa jira. Gara manaa deebi'uu hin dandeenye tokko aarii isa kana akka malee ishee aarsee jechuudha. Kanaaf jennaani yaayyuu rabbi si waliin haa ta'u. Kan akkana si aarsu kanarree kan miira aarii si keessatti uumee namaan akka wal loltu si taasisu kanarree Waaqayyo si keessaa buqqisu kun hafuura seexanaati. Hafuurri seexanaa immoo namarratti ilma dhala namaatirratti waboon qabdu waan ta'eef hafuura kana rabbiin si keessaa buqqisu siin jedha. Dabalataan immoo Yaasuu atis of eeggannoo guddaa godhi. Yeroo akkuma jenne yeroo ishee waliin waa mari'attu yeroo ishee waa siin mari'achuu dhuftu of eeggannoo godhii of eeggannoodhaan socha isiin jenna. Kanarraa kanaaf immoo osoo Saayidoonis gara biyyaa deebi'ee baay'ee bareeda. Yaa Saayidoo atis gara biyyaa deebii. Egaa obboloota koo viidiyoo amma qabadhee dhufee kana fakkaata. Tursii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura. Baay'ee.